Obboleessi Abdii Raggaasaa Addisuu Raggaasaa egaan yeroo darbee mana amala sirreessaa seenee kan ture amma gadhiifameera. Kun oduu gammachiisaadha baga nagaan baate jenna. Sababiin immoo obboleessi isaa dhukkubsatee jira waanta ta'eef namni yaalchisuu namni bira dhaabbatu isa qofaa akka maatiitti waanta ta'eef egaa akka inni isa yaalchisuuf kun oduu gammachiisaadha jenne. Egaa obboleessi kun egaa waan irraa baratu baratee akka deebi'es shakkii hin qabnu. Egaa miidiyaa kanarratti karaa garaa garaatiin kan beektan obboleessi kun yeroo darbee egaa dhimma Abdii Raggaasaa wajjin kan wal qabatuun sooshaal miidiyaa irratti wanta inni dubbateen wal qabatee egaa mana amala sirreessaa seeneetii ture jechuudha. Egaa yeroo ammaa immoo mana amala sirreessaatii ba'eetii jira. Akka kaleessa galgala egaa oduun haaraan nu qaqqabetti jechuudha. Egaa kana booddee immoo obboleessa isaa yaalchisee obboleessi isaas fayyee gara hawaasaatti akka deebi'u shakkii hin qabnu. Namni yoo balleesse egaa balleessaa isaarraa akka baratu beekamaadha. Kanaafiyyuu egaa obboleessi kun deebi'ee hawaasatti dabalamuunsaa egaa rakkoosaa fi dogoggora isaarraa barateeti jechuudha. Kun oduu gammachiisaadha jechuudha. Kanaaf egaa jaallattoonni Addisuu Raggaasaa fi Abdii Raggaasaa baga gammaddanii isiniin jenna. Kun gammachuu guddaadha. Sababiin immoo namni tokko nama jalaa dhukkubsatee egaa namni isa yaalchisu dhibuunis immoo waan biraadha waanta ta'eef egaa amma immoo obboleessi kun deebi'ee nagaadhaan mana isaatti deebi'uun gammachuu guddaadha isiniin jenne. Kanaaf baga gammaddanii isiniin jennaa. Egaa dhimma kanarratti waan haaraa yoo jiraate ammallee qabannee isiniif dhufnaa. Obboleessi keenya Abdii Raggaasaas immoo haalli fayyaasaa haala gaariirra akka jiruu fi isa duraarratti fooyya'ee jira jedhamaatii jira. Egaa amma isa duraarraa hamma tokko fooyya'ee nyaatas nyaachuu jalqabeetii jira jechuudha akka odeeffannoo qabnutti. Egaa obboleessi isaa immoo amma kana booddee ba'ee akka yaalchisuu fi akka isa deeggaru shakkii hin qabnu. Guutumaa guutuutti fayyees akka inni deebi'u shakkii hin qabnu jechuudha. Egaa kun miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Waan haaraa waan isin barbaachisuu fi informationii isin barbaachisu barbaannee isin biraan geenya. Kanaaf namoonni yuutuubii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan nu bira dhaabadhaan utumsaa isiniin jenna. Hiriyoota keessaniif illee qoodaa isiniin jenna. Egaa yeroo hundumaa oduu haaraa qabannee waan isiniif dhufnuuf nurraan fagaatinaa yeroo yerootti waan isin barbaachisu dhimma isin barbaachisu hundumaa qabanneetu isiniif dhufna waanta ta'eef egaa mallee maatii kan hin taane maatii nuuf ta'a. Subscribe godhaa. Hiriyoota keessaniif qoodaa. Odeessaalee haaraa babbareedoo haaraan hanga deebinee dhufnutti egaa hundumti keessaniyyuu nagaadhaan nuuf turaa isiniin jennaa. Eebbifamaa galatoomaa. Yeroo gaarii yeroo bareedaa qabaadhaa. Hundumti keessan bakka jirtanitti nagaan isin haa tursu. Eebbifamaa galatoomaa.